Ayii galma dubbate icciibsina nyaanna irraramna way wuu. Lubbuu haaraan dafaa kottaa. Har'a amanu kan dhuftan. Namni tokko iyyuu hin hafinaa. Fiigichaan kottaa har'a amanu kan dhuftan. Dafaa dafaa. Fiigichaan kottaa fiigichaan dafaa dafaa. Gooftaa Yesuus Kiristoosiin fayyisaa lubbuu koo godhachuufan dhufe. Fayyiratas jira jennaanan dhufe kan jettan dafaa dafaa dafaa. Karaa dhugaa jireenyi isaa dafaa dafaa dafaa. Waaqoon taatu mana koo weedduu waloraa waloraa mana koo weedduu waloraa waloraa mana koo weedduu waloraa. Du'a koon feetu situ dirree diina konaa hunkuraa situ dirree diina konaa hunkuraa situ jiruun koo kurkuraa. Wadarooftee baandini yoo kaayyoo kotatu na tatu dinni yoo kaayyoo kotatu na tatu siya galaa kiyya hatu. Siragaan deegaa ulfi kakuu koon gatatu gatatu ulfi kakuu koon gatatu gatatu si darbatee tuunan gatu. Haalarra ni jaachuu abdiin koo jirmaaf dagalee koo sirbaata hamminaan hin hundoofne. Inni guddaan ergamsi nuyi qabnu lubbuu barbaaduudha. Innas itti fayyee galu ollaatti waa hima. Kanatti Gooftaa Yesuus Kiristoos jedhaa. Arraa jalqabee qulqulluu maqaa keetti ani amaneera. Ergan si amanee kana booddee sin kaadu. Biyya lafaa dhiiseera. Cubbuu koo hundumaa ati naaf dhiisi. Dhiiga keetiin ati na qulleessi. Maqaa koo galmee jireenyaa irratti ati naa galmeessi. Waan naa galmeessiteef dhaaltuu mootummaa kee waan na godhatteef sin galateeffadha. Si kottu meeti. Maatii kiyyaaf mana kiyyaaf yaaduu iyyuu hin danda'u. Sammuu kanarraan kan ka'e. Si nyaata. Na nyaata. Amma hin yaadnetti sammuu kee duwwaa si godha. Duwwaa na teessisee jira. Iyya keessaa. Dafu. Waan torbee kan hojjichaa baane kan sarre. Torbee meeqa? Torbee meeqa? Warri mana buleetitti angalaattaa turre of ajjeesillee jennaan ijoori jennaan mee maaloo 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 wayya wayya. Ayii galma dubbate icciibsina nyaanna irraramna way wuu birrii kiisitti baatu maalan ta'a jira hin ka'in sassata wuu eessan ba'a jira abeet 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 Harka ol kaafadhu. Diina keetti Yesuus abidda qabsiiseera. Maaloo ameen! Ayi tabaddaari tabaddaari wayyoo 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 duraan naa maqaa keenya dhaan dhokannee turre maaloo maal gochaa baastanii maloo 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 tijjii qabannee dhokannee teenyee badee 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 badee. Daa'ima haraatiidhaatu ka'ii deebi jedhee dharrawoo daa'ima waggaa 5tu Maal jetteen? qabeessaa dhaqnu malee jettee fudhattee fiddee malee dhokatee taa'uuf ture. Daa'ima akkamii fide? Daa'ima waggaa 5 ilmoosaa. Ilmoo isaa fide? Torbee kanarra turre maan biraa ture. Maal goonare hojjaa wallaalchisne makiinaan barbaada mukan fe'adha jedha makiinaan hin diddi biiriin kiisiin duwwaadha kiisiin garuu duwwaadha homtuu hin jirdu homaa hin qabnu hin kaataa. Hin kaachisa. Waggaa meeqa eebba isaa nyaattan? Umurii isaatii. Yaa? Umurii isaatii. Ati hafuura maaliiti? Ani hafuura xonqaayii. Ish. Hafuura qaallichaa. Ish. Abbaa lolaa. Eh? Xonqaayii. Abbaa maaloo? Xonqaayii abbaa lolaa. Abbaa maaloo? Abbaa lolaa. Abbaa maali? Abbaa maali? Abbaa lolaa. Abbaa lolaati? Abbaa lolaas hafuurri xonqaa isaarra gara ibiddaatti shanyaana. Dhukkubni sammuunsaa Tokko. hin yaadu. Tokko. Ganama yaadee ba'a. Guyyaa bakka yaadeen oolu. Ish. Jaanjessaa tolchinaa. Ishi. Edda jaanjessuu jammarree. Torbee 2f deemnaa. Ishi. Nama sajjeesisuu yaallaa. Ishi. Omaa baqqaa boqonnaan kennineefi. Akka inni nama maal godhu? Akka inni nama balleessu baay'ee. Akka inni ajjeesu. Kana. Haftee. Maal? Qaallichi immoo hafnee. Maal jette? Haadharra teenyee faqname. Haadha. Qaallichi zalaalamii. As ilaalaa. Korma nyaachaa ture. Maal nyaachaa ture? Kormaaf dullacha nyaachaa ture. Korma. Kormaaf dullacha nyaachaa ture. Ammallee hin qallabdi jaartin. Qallabaa jirti? Harka ol kaasi gaa. Har'a jaartii kaa gadeeraan. Tuubboo fincaan isaa maal gochuudha? Handhuuraa gaditti bokoksineeti. Fincaanoo fincaa'uudhaa jedhe. Hin cannaqnaa. Hoo dhaqee hin fincaa'u. Fincaa'uu dhaqaa. Gisee san immoo Hin cufna. hin cufna. Maal inni nuti kuni? Akka inni qalamuu fi seexanni karoora godheera. Gooftaan gidduu galeera. Gooftaan gidduu galeera. Amma sagalee guddaadhaan gizee sadii iyyiiti keessa. Bayi maqaa Yesuus. Sagalee guddaa. Tokko. Isa dhumaa lamaan rukuti. Isa dhumaa.